Maali irra dhabamanii narraa ni bilbilanaa jetteeti akkana natti taphatti yoo nani siif hin dalagina anuu elemoo miti. Wallaahi. Akkaan kaardii keessaa qabne ni beekanii isaanumaan eeggadhaan ni bilbilanii. Dhiirtii dhalaa 10 fi 20 ol ashkarakkarraatti Kaayiroo kana keessatti ishii ishee. Bilbilte yaa biraa. Bargisee takka bilbilte taa'ee bilbiluu takka geen duraanii malaa. Hello. Hello yaa lubbuu tiyya. Akkami maali ni bilbileettee maali akkana narraa turuun feete? Si malee akkaan hin qabne ni beektaa biyya tana keessatti. Akkaan itti jiru guyya 3 guutuu siree tanarraa odoon gadi hin bu'in wallaahi yaada keeti. Yoom ijaazaa naa buutoo? Si aboota egaa akkanatti za'a 24 asuma siree tanarra taa'ee odumaan si haasofsiisu bar ijaazaa ta'eetumaan eegaa bar za'a 24 wallaahi. Si malee akkaan dhalaa biraatillee hin qabne nama hin beektu. Qoy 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 mee fayyaan qaba. Qoy mee maatiyaatu na dawwale biyyarraa itti qoy mee. Hello. Akkami yoo maali bar abbaa kiyyaan dubbisu ture. Abbaa kiyyaan dubbisu ture bar. Yaa habiibtiti. Maaliif dhuftee naaf as taarfan qabu sanuun lol taasaa maal taatee bareedduu? Hoggamee ka bilbiltee si jalaa kaasee mi duuba maal feeta hangana olaayi maal maal darartoo akkanatti? Si malee akkaan dhalaa biraan haasoo isin siif himeen jiru maali? Saniifuu maaliif bakka amma maali yoom baatoo dalagaa irraa ta'u bareedduu? Yoom baatoo dalagaa irraa? Ammoo maal isa sirraa rafnu hamca maal isa akkam nu dhufeeta halkanii guyyaa asirraa hirriba dhabne hojii kam taana gooye nu gubbaa teesseetti guyyuu as teessee telefoona inni jedhan sirraa rafnu dalagaa qabna akka keessee ta'e. Aboo sheekh amma maasa lubbuurra dhaabbata naaf dalagaa barra. Sirraa rafnu boo hayi nurra hayi. Ayi nuti hojii qabna hin rafnu halkan rabbi nu gubbaa teessee ati kami yaaddu qoy sammuun situ yaaddu maali sirraa rafnu boo. Awoo saahibo maalirraa sulluu bar namni ruuhii tana dhaabbattee bar. Ati siif dalagaa taatu bar anaafis naaf dalagaa dhatu dalagaa ati akka keetitti. Bareeduuti silkii sirraa mureeni dhiifan bahee as bar mucaa na bira dala saraatinyaa kee kamana xaraguutu asii mana keessaa rabshaa na goggodhee bara asii waan biraa na fakkeesse. Ammoo nu hojii si jee sirraa rafnu maal kan namchaa rabbi beekte sirraa rafnu. Hirriban de hay rafuu dandeenyu hojjechaa oolla ati hojjetu siree gubbaa dhiisee dhiisee halkanii guyyaa hin beekaa. Aboo bar ati akka keetitti dhaqee ani akka keetitti dhaqee mana arabaa spare partii fi makiinaa namaa dhiquu an kunooti dhalaan ijaazaa dhalaa 10 oliin daleessisee lubbuurra nan dhaabbatin yoo fedhe dalagaa dhiisitti anaatutu si masruufa. Hello bareeddii. Dimee maaliif isaan Itoophiyaa raawwatee ana godhatu? Moosa baatii maallaqa na arguu fedhanii isaanis. Qoyi. Hello hello hello. Habibti eessa jirti? Eessa inni eegu jirtoo? Dhufee dhufee ammaan dhufee. Kunoo bara ammaa mana isaan ture madi qaddeetiin bakka bahutti hin jiru. Sami ati qoy guutuu akka abbaa kee na dawwalee tokko takka haadha maaliif maatii ta'e haadha abbaa kee macaawachaa wanta goota qo'eeti. Ummaatii na dawwalee muretan abbaa kee na dawwalee muretan haadha abbaan kee gaduma siin dawwallee biyyaras dawwalan. Awoo rabbii isaa godhatu mucaa. Oh no, ma akkamii hojii mana kana keessa hojii Sakiraa mana kafalee ati ati hojii jiraachaa qoonqooti si dandasaa akkamiin sirraa ta'a sasaabii. Akkam godhatu. Maa